Giddugala Itoophiyaanota Amaaraa kan taate magaalaan Finfinnee sadarkaa itti gaafatamummaa biyyaa ardii fi idil-addunyaa baachuu dandeessuun tarkaanfii boqonnaa haaraatti ce'uu irratti argamti. Magaalaa hawwattuu fi jiraattota isheef mijattuu taasisuuf hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran akkaataa seenaa fi duudhaa magaalitti eeggateen magaalaa maqaa ishee madaalu taasisuufis hojjetamaa jira. Samii magaalaa Finfinnee jala sochiileen gaggeeffaman hundi boqonnaa tokko malee imala qabame milkeessuuf kan mul'atanidha. Sochiin magaalittii imala jiraattota magaalittii waliin akka deemuufis hojiileen misoomaa hedduu raawwatamaa jiru. Jireenya magaalittii keessatti adeemsifaman waliin imaluu kanneen dadhaban laafanii duubatti hafan lakkoofsaan hedduutu jiru. Magaalittiinis bu'aa guddina ishee irraa argatti lammiileen ishee kunneen akka fayyadamaniif halkanii fi guyyaa hojjechuu irrattis argamti. Magaalaan Finfinnees dhaloota booriif abdii ta'an ijaaruu keessatti ashaaraa mataa ishee keessee darbuuf sagantaa nyaata barattootaa erga eegaltees waggooti shan lakkaawamanii jiru. Sagantaan nyaata barattootaa magaalaa Finfinnee manneen barnootaa idileen duraa fi sadarkaa tokkoffaa keessatti eegalim rakkoo nyaata barattootaa 1700 fi 1800 ol ta'u hiikuu dandeessee jirti. Iyyaraa bamammaar baxaan kabbaar nagarra. Beela'a barachuun baay'ee wanta ulfaatadha. Kanaaf ammoo mootummaan nyaata nuuf dhiyeessu irra darbee gosa gosaan akka argannu nu taasiseera. Kun ammoo nuuf baay'ee bu'aa qabeessa fi bu'aa qabxii keenyallee kan nuuf fooyyessuudha. Sababni isaa ammoo sobeelofnuu kan barannu yoo ta'e barnoonni barannullee nuun galu jechuudha. Ahun yaalleetti yemigabaa siraat baxaam itishashaale nuuf. Amma sagantaan soorataa nuuf dhiyaate kun baay'ee kan fooyyeedha. Nuun ammoo mootummaan waan nurraa eegu barnoota keenyatti qaxalee ta'uu fi naamusa gaariin ba'uutu nurraa eegama. Hinqilfilanaallunnaa wadoo ceemuudhaaf baqqa haasaabaachuun raasu. Kanaan dura waan beelofnuuf dadhabbii fi hirriibatu nutti baay'ata. Yoo mana gallee waan argannu nyaanna jenneetu yaadna. Amma garuu mootummaan asumatti nyaata waan nuuf dhiyeessuuf baay'ee nutti tolee jira. Ba'aa maatii baachuu fi hanqina barattootaa cufuun dhaloota ijaaruu fi egeree biyyattii mijeessuu keessatti magaalaan Finfinnee ashaaraa mataa ishee kaa'uu irrattis argamti. Hojii egeree magaalittii fooyyaa taasisuuf magaalittiin hojjetteen sadarkaa addunyaatti badhaasaa fi beekamtii akka argattus taasiseeraani. Dhimma walitti dhufeenyaa fi guddina magaalotaa irratti maree bal'aa taasisuun kan beekamuu fi muuxannoo idil-addunyaa wal jijjiiruuf waltajjii fooramii guddaa ta'uun kan himamuuf imaammata nyaata magaalotaa miilaan sagantaa nyaata barattootaa magaalaa Finfinnee dhiyeessii soorataa fi sirna soorataan muuxannoo guddaa jechuun badhaasaa fi beekamtii laateera. Beekamtii fi badhaasni magaalaan Finfinnee dhiyeessii nyaataa fi sirna soorataan argatti magaalota Afriikaa keessaas ishee jalqabaa taasiseeraan. Magaalaan Finfinnee magaalota akka addunyaatti jiran 133 ta'an waliin dorgomuun badhaasa kana injifachuus dandeesseetti. Dhiibbaa jijjiirama qilleensaa sagantaa nyaata magaalotaan addunyaa fooyyooftuu mata duree jedhuun fooramii Biraazil magaalaa Riyoo de Janeerootti gaggeeffamaa jiru irrattis muuxannoo ishee qooddee jirti. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee Itoophiyaa waggoota dheeraaf deeggarsa midhaanii qofaaf waltajjii idil-addunyaa irratti mul'achaa turte hambisuun ibsituun dukkanaasuun darbee Itoophiyaan boqonnaa haaraa eegaluun waltajjii idil-addunyaa kana irratti tokko jechuun labsaniiru. Jiraattota magaalaa Finfinnee utubuu keessatti ga'ee isaanii guddaa baachaa ashaaraa isaanii kan ka'aa turan muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed dabalate sagantaa dhiyeessii nyaata kanaa keessatti ga'ee isaanii kanneen baachaa jiraniif kantiibaa Adaanech galateeffataniiru. Waliigalteen imaammata soorataa magaalotaa miilaan magaalota addunyaa keenyaa 240 waliigalteen mallattaa'ee kan hojjetamaa jirudha. Kunis sirna soorataa magaalotaa jijjiirama qilleensaan hin gufanne uumuuf waliigaltee raawwatamedha.